Harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa daawwattoota keenyaa kun qophii keenyaa bohaartii mo'aati. Qophiin bohaartii mo'aa egaa yeroo hundumaa sanbata duraa waaree boodaa yeroo kanattidha kan isin biraan ga'u jechuudha. Egaa har'as yeroo keenyaa eeggannee eegalleedha kan nuti jirru. Nuti qopheessitoonni sagantaa kanaa gammachuun isaa keefi an salaam salamuunidha. Haga xumura qophii keenyaatti nu faana akka taatan isin affeereera turte gaarii. Eegamme egaa mee torbeen akkam ture sumarraa eegallu? Egaa torbeen kun torbee gaarii ture keessumaa immoo akka bara faranjootaatti bara haaraa baratti kabajamuudha kan inni ture. Bara 2020 dhumee bara 2021 yerootti eegaleedha. Egaa kun immoo waa hedduudhaan wal qabata namoonni dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos addunyaa guutuu irratti kan inni ayyaaneffatamu jechuudha. Ayyaanni kun egaa baay'ee addadha jechuudha biyyoota adda addaatti illee akkaataa addaatiin kan inni kabajame. Egaa torbee gaarii ture. Egaa akka biyya keenyaatti immoo egaa kabajuudhaaf sanbadduraasa dhumaarra kan itti jirruudha jala bultiirra jirra jechuudha. Asumaanillee egaa baga guyyaa kanaatiin si ga'e baga waggaa haaraatti ceete siin jaaleera akkasumas immoo daawwattoota keenya hundumaaf akkasumas addunyaa kamirratti iyyuu warra argamaniif baga bara 2021 nagaan geessan isiniin jechaa gaa. Egaa barri kun bara eebbaa bara badhaadhinaa bara waan isiniitti yaaddan isiniif milkaa'u. Akkasiniif ta'u gaa hawwiin keenya guddaadha. Guyyaarraa immoo akkuma mala keenyaa sagantaadhaan namni isaa miyaa'u qabannee dhiyaanneera guyyaarra. Egaa nuti wanta nurraa barbaachisu hundumasaa qopheeffanneedha kan nuti as ba'anii jirru jechuudha. Akka kanatti immoo bareennee qophii keenya har'aa bohaartii har'aa isaan biraan akka geenyuuf kan akkasitti nu bareechu immoo uffata aadaa koo'isaan hedduudha kan isa galateeffannu jechuudha. Lakkoofsa bilbilaa asirratti argamuun bilbiluu fi dandeessu bakki argama isaa CMC bakka marii jedhamuttidha jechuudha. Bifa barbaadaniin isiniif hojjechuu danda'a isa bira dhaqaatii bareedaa isiniin jecha gara qophii keenya. Egaa taammeedhaan galatoomicha qophiin keenya egaa akkuma sila jedhee dhangaan keenya guutuudha mijuu ta'ee jira jechuudha. Daawwattoonni keenya kan isaanirraa eegamu mana mana isaanii taa'anii sagantaa keenya hordofuudha jechuudha. Egaa akkuma mala keenya guyyaarraa taatee dinqisiisuuf fiilmii gaggabaabaa irraa kan. Egaa akkuma kan duratti beekamu egaa wantoota babbareedanii fi mimmiidhagan taatee torbanii kan nu ajaa'ibsiisan egaa isiniif qopheessiniira jechuudha. Gara sanatti dabaruu ammallee turtiin keessan nu faanas ta'u isiniin jenna nu daawwadha. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduuwwan bohaartiin sitti himaa oduu waliin hangammachuu isaa keeti. Namtichi bara jireenya isaa dubartoota 93 ajjeesu amane ganna 80tti du'e dhibbana miidiyaa hawaasaa irratti waan odaa ta'eera. Lammii USA Saamuuliitil jedhamu kan seenaa Ameerikaa keessatti lubbuu namoota hedduu galaafachuun biiroon qorannoo yakka federaalaa Ameerikaa yookaan FBI'n ibsetti umurii ganna 80tti du'aan boqote. Liitil hospitaala kaalifoorniyaa keessatti loobii du'uu muummeen mana amala sirreessaa biyyattii ibseera. Saamuuliitil dubartoota 3 ajjeesu isaatiin hidhaan umurii guutuun itti muramee ture. Haa ta'u malee wayita du'atti dhiyaatu dubartoota 93 bara 1970 hanga bara 2005 gidduutti ajjeesuu amane. Liitil namoota balaaf saaxilamootaan harki caalu dubartoota saal qunnamtii madda galii taasifatanii fi namoota araada qorichaa qaban ajjeesuu irratti xiyyeeffate. Dorgommii bunyaara irratti morkataa kan ture Liitil namoota miidhe kana abootteennee morma hudhaa ture. Kana jechuun mallattoon akka waraanuu fi rasaasaan madaa'u qaama isaan irratti osoo mul'atin namoota kana ajjeesaa tureera. Lubbuun namoota hedduu wayita darbu balaa tasaa yookaan daawaa humnaa ol fudhachuun duute jedhamee otoo hin qoratamin afaa tureera. Reeffi namoota baay'ees achi buuteensaa dhabameera. Bara darbe FBI'n akka ibsetti Liitil lubbuu dubartoota hedduu dabarsuu kana kan namani hunduu qabatamaadha jedhee mirkaneesse. Sana booda suuraa namoota ajjeese kan Liitil mana hidhaa keessatti kaasaa ture namoota ajjeefaman barbaaduuf akka ooluuf gadhiifameera. Liitil bara 2012 himannaa daawaa seeraan ala daddabarsuu dhimma wal qabatuun kaansaatti qabamuun gara kaaliforniyaatti dabarfamee ture. Liitil galmee yakkaa hedduu kanneen akka qawwee hidhachuun nama saamuu fi yakka gudeeddiin wal qabatus qaba. Qorannoo qaccee yookaan DNA isaa irratti gaggeeffame ajjechaa namoota 3 irratti bara 1987 fi bara 1989 Los Angelesitti raawwate wajjin hidhata qabaachuusaa mul'iseera. Dhadhacha mana murtiitti wayita dhiyaatu balleessaa hin raawwanne jedhee haalaa tureera. Booda irra garuu balleessaa raawwachuun itti mirkanaa'e yeroo 3 hidhaan umurii guutuun itti murameera.
Dr. Nizaland sanyii kormaa ofiisaatiin dubartoota 49 ulfeessuunsaa oduu ajaa'ibaa torban kana ta'eera. Haalotin ulfaa'an kunneen sanyii kormaa nama isaaniif kennurraa fudhachuun akka waliigalan ta'ullee ogeessi fayyaa sirna wal hormaataa kun garuu osoo isaan hin beekin dhoksaatti sanyii kormaa ofiisaa fayyadameera jedhame. Doktoricha osoo waggaa lamaan dura du'aan hin boqotin dura kilinika biyya Niizerlaandii keessatti argamu keessatti waggaa 30 oliif tajaajilaa tureera. Akka qorannoon qaccee sanyii yookaan DNA mirkaneessetti ogeessi fayyaa maqaan isaa Jaan Karbaat jedhamu kun abbaa ijoollee 49 ta'eera. Ijoollee isaa 49 keessaa tokko kan taate joy ammaan booda abbaan koo eenyudha jedhee yaaddoo koo dhaabuu nan danda'a. Abbaan koo waggaa lama dura boqoteera jechuun haala sana ibsiteetti. Barbaacha waggoota 11 booda amma nagaadhaan jireenya koo gaggeeffachuu nan danda'a amma nagaa argadheera jetteetti. Ijoollee 49 bakka bu'uudhaan ogeessi seeraa dhimmicha hordofaa ture. Tiim Busta Waanoo dhimmichi seeratti dhiyaatee waggoota dheeraaf waan tureef bu'aa qorannoo kan ammaa kun mana murtiitti mirkanaa'unsaa na gammachiiseera jechuun miira isaa ibseera. Namni tokko karaa qajeelinaan duroomuuf waggoota hedduutti fudhachuu danda'a. Lammiin Taanzaaniyaa halkan tokkotti miliyeenera ta'e ajaa'iba jedhameera. Lammiin Taanzaaniyaa albuuda baasuun hojjetu erga albuuda Taanzaaniyaatti jedhamu biyyattiitti isa guddaa ta'e argateen booda halkan tokkotti miliyeenera ta'eera. Albuuda kiiloogiraamii 15 ta'u kan argate siniinii yuulaazir ministeera albuudaa biyyattiirraa doolaara Ameerikaa 3.4 argateera. Abbaa ijoollee 30 olii kan ta'e Laayizir bor kabaja guddaa qabaana jechuun miidiyaalee irratti himeera. Albuunni Taanzaaniyaatti kaaba Taanzaaniyaa qofatti kan argamu yoo ta'u faayaa hojjechuuf fayyada. Addunyaa keessatti albuuda gati jabeessaa fi salphaatti hin argamne yoo ta'u qorataan jiyooloojii biyyattii tokko waggaa 20 dhufu keessatti albuunni kun dhumuu danda'a jechuun tilmaameera. Dhaqaan gati jabeessi kun bifa magariisaa, siddisaa fi cuquliisaa argamuun ni mala. Laazir albuuda kiiloogiraamii 9.2 fi laazir albuuda kiiloogiraamii 9.2 fi kiiloogiraamii 5.8 ta'e kan argate torban darbe ta'us kan gurgurame garuu roobii darbee qophii daldala bulchiinsa manyaara irratti taasifame irratti. Hanga ammaatti albuunni Taanzaaniyaatti qoratamee baafame inni guddaan kiiloogiraamii 3.3 ta'uun himameera. Pirezidaantiin biyyattii Joon Maagufuulii albuuda kana waan argatteef bakka gammadde jechuun laayiziriif bilbilaan dubbisaniiru. Kun bu'aa albuuda baaftonni sadarkaa gadaanaati. Taanzaaniyaan dureessa ta'uu ishees mul'isa jechuun pirezidaantiin Maagufuuliin himaniiru. Laayizir nama ganna 52 haadha manaa 4 kan qabu yoo ta'u sangoota isaa keessaa tokko kabaja kanaaf akka oolu dubbata. Akkasumas bulchiinsa maanyaara keessatti hawaasa saasim ijaaruu irratti investii gochuuf karoorfadheen jiraa jedha. Ani nama barate miti garuu wantoota beekumsaan akka deeman nan fida. Kanaaf ijoolleen kun daldala karaa barnootaatiin akka gaggeeffamanis mana barumsaa iddoon itti dhaladhe kanatti nan ijaara jechuun uummata naannoo sanaaf waadaa galeera. Wanti uumame kun haala jireenya isaa akka hin geeddarree fi kanaafis loonsaa 2000 ta'an kunuunsuu akka itti fufu dubbata. Qabeenya haaraa waan argateef eegumsa addaa akka isaan barbaachisnes ni hima. As eegumsi ga'aan jiraa rakkoon hin jiru halkaniyyuu akka garaa koo ba'een deemuu nan danda'a jedheera. Albuuda baastonni gadaanoon akka Laayizir albuuda akka Taanzaaniyaatti baasuuf eeyyamni mootummaa isaan barbaachisa. Ta'us garuu naannolee warshaa albuuda baasan gurguddaan jiranitti namoonni karaa seeraan alaa albuuda baasan ni jiru. Oduu waan Bohaartii guyyaa har'aaf qabanne kana fakkaata ture horaa bulaa.